obboleessi kiyya tokko keessan dhufeetiniin waa'ee bittaa mana bitachuu barbaada akkamii gatiin isaa akkamii yiddu galeessa moo ol ka'aadha moo gadi laafadha jedha. Ijoolleen kunniin illee warroonni meeshaalee garaagaraa akkamii munaa nu gaafadhu warroonni jettanii jirtanii isin nyaachuu barbaada warroonni hamamaatitti gaafii keessan isin deebisin dursaa dhiifama isin gaafadha maaliif yoo jettanii nama mijatu jechuudha dhiifama isin jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرت نجا كيساني فيا كيساني سنجا جاني الحمد لله قالت ربي نجا الترى ربي حقلته أبدين كيا أكمل سنجات فيديو كيا محمد اللي تاني لايك شير سبسكرايب ناقودا نجا جبيسا سنجا تبر بادا وانا براي سنراني قد وجلين جرا شير في لايك دا نموت بيتن يوتيوبروت ورقودا بيتنيتي فيديو كي أك شير ناقوتاني isaanis viidiyoo kee share na godhan abdii qaba garuu isin jechu barbaada obboleen kiyya gara gaafii tiyoo isin darbu obboleessi keenya kun akkuma dura beekamu jedhetti waa'ee manaati wanni ni gaafate irra deebi'ee tan gaafadhe jechuudha obboleessi keenya kun mana bitachuu barbaada mana kana dhugaadhaan bitachuu barbaada moo afaanumaan gaafachuu barbaada jedhee tan gaafadhe bitachuun barbaada jedhe wanni hunduu waan tokko beekuu qabdan akka qilleensatti akka biyyaatti bulama akka biyyaatti wanni hunduu adeemsifama ala kulli biyya keenyallee rabbiin biyya nagaa rabbiin nu taasisu isin biyya ormaa jiraataniif maatiin keessan azira waan ta'e biyya keenyallee akka biyya nagaa taatu du'aa hin ogadha gaafin obboleessa keenya bittaan mana hin jira lafti seera qabeessa hooka barbaadu ta'e kaaree fakkeenyaaf garuu yeroo ammaa kanatti jedhanii yeroo ammaa kanatti kaaree 500 400 mallee 800 mallee garuu asirratti maal isin fakkaata mana tokko bitachuuf gatii guddaa kafalta ijaarama gaafa bitattee fi gaafa lafa bittee irratti ijaartus waa hundu isaatu ol kaa'adha isin galee lafa tokko yookiin kaaree 500 yoo kabitu ta'e ijaarama miliyoona 3 yookiin miliyoona 2 miliyoona 3 kaaree 500 ijaarama hin bitatta shuuriidha jechuudha sun gaafa lafa tokko immoo miliyoona 1 wayiin gaafa bitte ati ammallee miliyoona 1 yookiin miliyoona 2 irratti ijaarsifta kana beeyteetti seente jechuudha dirqama ati miliyoona 4 qabaatte gahaadha garuu immoo inni hunduu wal caala lafa qulla soo hin bita jette mana wajji soo hin bita jette suni murteessan mataa keeti amma namoonni hedduun bittaaf hawwii qabu garuu malleen isaanii sun achi siin ga'u malleen isii keessu yoo achi siin gina wan yaada wanni bitamu jiru odoo yaadan bitame addunyaa guutuyyuu namni bitachuuf isiniin jedhe kanaaf jechuudha obboleen kiyya obboleessi kiyya kuni gaafii natti na gaafate manni bittaan hin jira kaaree 400 gaafa ta'e immoo lafuma isaa fakkeenyaaf miliyoona 3 way yeroo ammaa kanatti jireenyi waan hundumtuu hin beektan isinis maatii keessan irraa ne dhaggeettu kanaaf kana fakkaataa isin jechuu barbaade inni bittuuf garuu moo wanna asittan si irra filadhu isa lafa bittee irratti ijaarsisturra isa bitamaa gaafa bittee bareeda filadha maaliif gaafa lafa tokko miliyoona 2 bitte irratti ijaaruuf immoo ammallee miliyoona 2 gaafata garuu saanii ol sifituu danda'a maaliif wanni hundi biyya kana keessatti dabalaa deema dhugaa rabbii dubbachuuf guyyaarraa dabalaa deema silaa qannasaa deemena guyyaarraa dabalaa deema kuni beekamaadha maaliif biyya keenya keessatti beekamaadha wanni hunduu dabalaa deema waaqanne sun jiru anamma hamman galetti jechuudha hamman galetti waa dabale malee waa hir'ate tokko hin jiru gizee tokko bicha maani simintoo moo feerroodha moo akkas dabalee ka'eemmoo qanasee ka'e erga simuu dabale sanduuba meeshaan hundi ila waan biraa dhiisati shunkurtiin guyyaarraa dabala kun jireenya biyya keenyatti wanni godhamu jiru kanaaf obboleessi keenya kuni yookiin obboleeyyan keenya warroonni mana bitachuu barbaadan namni keessattuu biyya arabaa jiru mana bitate jedhee haa ta'u garuu yeroo dheeraa warroonni achi keessa turan yookiin miidhamtoonni kuni deebi'anii mana bitachuuf baay'ee dhufaata garuu kaaree 500 kurraatanii bitatan miliyoona 2 jechuudha
kaaree 500 miliyoona 2 hin bitatin kaaree 140 mootuyyuu ijaaramaan isa miliyoona qarshii guddaa fida guddaa ijaarama ani namoota bitanii beeka ji'uma 3 dura moo akkas ji'a 4 dura bareedaadha lafa bareedaadha kaaree 140 lafa qullaa isaa jechuudha miliyoona 1.8 waatu bira jira nama beeku bitamee jira kun yeroo ji'a 4 duraanti beeka imiji erga ji'a 4ti maaltu dabalame maaltu qannesame hin jiru ni dabala hunduuyyuu waan akkasiiti bitachuu ni dandeetta mirga qabda lafa tokko bitachuu mana tokko bitachuu hin danda'ama waan hin danda'amne hin jiru garuu mallaqa qabaate taanan ati waan feete bitachuu dandeetta yaanni kee garuu baay'ee namatti tola kaayoo qabaattee jireenya kee fuulduraaf akkatti itti fufuun kee hojjettee waan tokko harkatti qabattee jireenya fuulduraatiif kaayefatanii gaafa jedhan namni waan tokko gaafin goone jedhe hin godha beeka amenni itti xiyyeeffatee inni gaafate akka ani argetti jechuudha ani mootuyyuu namoonni tokko hin jiranii miti zim jedhanii gaafii afaan nama goysuu kan nama gaafatan ani isa garuu hin beeku isaaf rabbi walitti beeka gaafan irra deebi'ee gaafadhetti gaafii akkasiinaa deebisee rabbi si haamilu keessuu si waafa'u isin jechuu barbaada hojjettoota kabajamtoota kiyya asuma warroonni gaafii garagara na gaafattan dhiifama narrataa inshallah viidiyoo itti aanutti guyyaarraa isin hojjedha gaafii keessatti tartiiba warroonni keessan dhuftanii na gaafattan ani heeyyamamtuudha ammallee namoonni mudannoo biyya arabaa qabdan akkasumatti ani ofii kootis mudannoo qabaan ta'eef mudannoon kiyya immoo tartiiban akkasuma mudannoo hiriyootan kiyya warroota keessan dhufanii mudannoo akkana qabna jettanillee ani isiniif irratti hojjedha nama kaaniif barumsa guddaa ta'a waan ta'eef isinin jechuu barbaada namoonni meeshaa garagaraa xalabachuu barbaadanis lakkoofsa kiyya asirratti argattu waan ta'eef aloo jechuun dagateena isinin jechuu barbaada kanatti aansuudhaan immootuyyuu dhiifamnarra ta'a biyya keessatti maaltuun jirree akkana jedhame ijoolleen hedduun gara keessatti dhuftan jechuudha asumaan immootu irra guddaan keessan muna abshirnaan jechaa jirtanii dhugaa jabina keessanillee baay'ee natti tolee jira baay'ee na jabeessaa jirtanii argaatiin jira inshallah kaani wal bira jirra waliinuu jirra ani wanni isin gaafattan bitaanis ta'e mirgaanis ta'e heeyyamamtuudha isinin jechuu barbaada kana fakkaatti viidiyoo kiyya hamma itti aanu walitti deebinutti assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh like godhaati share godha namoota biraan nagaa isinin jechuu barbaada akan daganne subscribe gochuu share illee gochuu like illee gochuu comment illee barreessuu gaafii barbaadan illee mudannoo keessanillee ani nan fudhadha isinin jechuu barbaada nagannaa tura